ሽጉጥ አቀባበለ አንዷ በሩ ጋር ቆሞ ማለት ነው። ከዛን ሽጉጡን ፊቷ ላይ ደቀነባት። ከዛን የሆነ ፎቶ አሳያት። ይህ ፎቶ አንቺ ነሽ አላት። እሷን አይደለሁም አለች። ከዛን እህቱን አሳያት። መጽሐፍ ቅዱስ ይዛ በጣም ማለችለት። Andu'aalem Gosaa Qananii shugguxii kallacharratti daqqaneet suuraan kun keeti moo keetii miti jedhee isii gaafata asfaraarra'ee. Viidiyoo obboleessi Qananii gadi bahee dubbate irratti ragaa wajjin fidee ana waan naaf hin liqimfamin tokkotu jira. Qananiin haadha isaati, jaalallee isaati yookaan ta waliin jiraatan, mana tokko keessa ta waliin galan. Yoo aaree yoo afaan keessa wal dhaban, dhirsaaf niitiin wal lolan, wal tuman waan jiru kun. Garuu waan feete isiintu yoo hojjatte isiintu wanjalanyaadha. Nama ajjeefte seera kamtu hoo isaaf faqqade haadha warraa isaa irratti fidee shugguxii irratti daqqanee ha? Maalidha, suuraan kun keeti moo keeti miti jedhee shugguxiin nama gaafata nama. Artistii Oromoo kana keessaa wanti akka badaa nama jibbisiisu artistoota Oromoo tana irraa tokko muluun isii machooftu suusanyaadha artistoonni Oromoo tun. Muluun isii walaata Musliimaa walaata Kiristaanaa artistoonni Oromoo tuni artistoonni biraa hin machaayan jechuu miti. Keessatti garuu ka Oromoo kunniin araadinnat addaa itti fakkaata. Viidiyoo mucaarraa waan inni haasa'u yoo haga dhumaa dhageettanii jiraattan, Andu'aalami suusaa suusii inni halkan keessa xaqqamamu tokkotu jira. Obboleettii isaa miixxuun gali gara manaa jedheeni, isilleen kilaasii galte, atillee deemi gali naan jedheen, nutis gallee maxaxxii kana xaqqamamee waan fayyadamu kana suusaa suusii kana fayyadamee geessi, achi booda halkan gara sa'aatii 11tti ciqiciqii walitti uuman fa'a. Yoo ani kilaasii bahee dhufee rakkoo jiru gaafadhu, ati keessa sin galchu, nu jidduun seenin jedhee isii kilaasii ol seenee nu nutti cufee akka barbaadetti dabaddabee geessee koottaati maal akka taate hubadhu naan jedhe. Kun immoo mucaan afaan isaatirraa dubbate, ragaa qabatamaas fide. Kana jechuun isaaf ni hayyamame, Andu'aalemiif ni faqqadame, niitii isaa akka barbaadetti tumu, akka barbaade garafu, akka barbaade ragatu ni faqqadameefi. Dhugaa Rabbi dubbanna yoo ta'e, aartistii fedhe ta'ee, abbaa qabeenyaa ta'ee, abbaa aangoo ta'ee, dubartiin takka yoo isaa taate hojii jiraatte isaa taate, yoo isaan taane isii dabaddabuu, isii tumuu kun furmaata natti hin fakkaatu. Dhugaan jiru har'as borus Andu'aalem Gosaa isii ajjeese jechuu miti. Waan isiin ijaan hin agariniif, waan hin beekneef ajjeese jechuu hin dandeenye. Isa san seerrillee qulqulleesse, hin taane jedhee baase. Garuu shugguxii irra daqqane jechuun mucaan ragaadha. An bira jira jedha. ማንም ሰው ይሁን seerri kamuu obboleettii tiyya taatee, obboleettii tee taatee, abbaa feete haa ta'u, dubartii takka irratti shugguxii daqqanii darajaa kanaan as faraarisiisan sodaachisi waan jiru hubadhu jechu seerri jedhu hin jiru. Yoo siin taane hin dhiifta. Yoo ta'e tsabaayiidhaan gaafattee bakka kanatti ያልተዋጠልን ነገር አለ። Hundaafuu wanti goon hin jiru.